erga dibdanii babareechitanii akka wal ga'utti dhugaa biyya keenyatti kana nu akka rifeensaaf nama fayyadu quban qabna. Shama akkam jirtan fayyaa keessanii nageenyi rabbi isiniif haa baay'atu daawwattoota hunda keessaniif iyyuu har'aan kana rifeensaaf maaksii hojjechuu barbaada. Isa uumaarraa hojjetan talbaarraa jechuudha. Talbaarraan hojjedha. Asitti baala ishee kanan beeku qurfudiidha. Isaarraan hojjedha jechuudha. Ittoodhaaf hin jedhina rifeensa fanii asitti immoo istuufii qabaa. Bishaan irra wadheen hoggaa daffe walitti deebina. Haala kanaan bishaan daffee jira. Bishaan daffee qabda. Hanga barbaadan sin hanga rifeensi keessaan baay'ina jechuudha. Kun immoo qurfudiidha. Qurfudii kanas immoo baay'ee miti garuu baala kanas kasi baala kana nyaatatti ugaa biryaanii hojjennu akkasitti goona. Nyaata keessatti warri indii qibaata fatti godhanii fayyadamanii qibaata irraa hojjetu akkasumas illee nyaata keessas hin dhabamu. Akkasitti hin jira. Kana fakkaata ugaa kana yoo qabaatan jechuudha. Kunis immoo wantoonni biraatis hin ta'a. Jechuudha kana dhimbiiba. Jartan namoota baay'ee daftaa beektan xiqqoo ishee gootan baay'ee ta'a. Garuu huccuudhaan gaariidha. Huccuudhaan ugaa akkasii dhimbiibdan bareedaadha jechuudha. Kanatti argitanii haala kanaan jechuudha. Huccuu ta'e bareedaadha. Maaliif omtuu jalatti hin darbu xuraansaa jechuudha. Omtuu jalattis hin jala hin darbu. Asitti dabalaa nafi hedduudhaan ni baay'eedha. Rifeensa keenya qofaaf osoo hin taane qaama keenya hundaaf illee nu gargaara. Argitanii dibadheen immoo waliin laalla.
kanaan rifeensa koo diba. Goggogee jira rifeensi. Akkasii maddaan godhe goggogaadha keessa jechuudha. Garuu nama harkaa lu'aa nama harkaa lu'aa garuu eeggannu manoota malee baay'ee nama harkaa lu'aa. Gwana balleessa jira. Gadi gachuun na ficha malee. Keessa goggogaadha. Erga dibdanii bareechitanii akka wal ga'utti. Dhugaa biyya keenyatti kana nuyi akka rifeensaaf nama fayyadu quban qabna. Godhamu sirriitti masaajii toshaa masaajii gootan ta'e taanaan wal isinii gahee jechuudha. Kana fakkaata. Sa'a tokko fura tursiiseen akkas miicadha. Yoo sinirra tures waan miidhuu qabu. Waan irra tures jechuudha. Waan nama miidhuu qabu sinin jedha.